Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni beektaa, bakka Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana keessaa jaalatu maskiida yoo jettee sirriidha. Ni beektaa, ammaas bakka Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana keessarraa jibbu mana paarii yookiin mana dhiichisaa, mana dhiiraaf dhalaa wal dhuftee dhiichiste yoo jettee sirrii miti, sunuu badaadha. Kasan bakka Rabbi subhaanahu wa ta'ala jibbu magaalaa bakka waa bitanii gurguran. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'ala magaalaa tana jibba'u? Magaalaa tana keessa kijibuu jira, hattummaa jira, zulmii jira, maqaa Rabbiitiin kakatanii waa bitanii gurguruu jira. Kanaafuu bakka Rabbiin jibbuu magaalaadha. Magaalaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii takka nuuf godhe. Du'aa'ii tana hoggaa magaalaa seentu jetta, mee wajjini jenna. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyii wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, biyadihil khayr wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Qoma qabadhu gizee magaalaa seentu.